Yaaddo. Yaaddo. Abu. Ija shamarraniitii akkana si godhee jenni natti hima. Ija shamarranii keessattuu ija tee. Ana moo? Ana akkana si godhe? Amma taa hin deemini. Kalaasumaan fuudhamu. Maal na fuuta deem malee alaadatti haala dura. Sombaasa qabee sila. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuunee daawwattoota hordoftoota maatii chaanela koo jirra jirtu nageenyi keessan badhaadha. Salaamtaan kiyya kan onni irraa burqee iddoo isin jirtan maratti isin bira haga qabdu isin hin jenna. Daawwattoota hordoftoota koo isin jalaa badeetiin jira babbadeetiin jira. Namni baay'ee waan hin barbaanne maali na jibbitammoo? Aybi alaykum na jibbina na jaaladhaa malee tasliimiis gargar dhaabbannee jirra. Haadha mana kiyyaatillee ittiin bilbile san booda achumaaniin dhiise. Kana booda yoo feete haa dhuftu yoo feete haa galtu jedhee dhiise. Ammoo isillee yeroo takka bilbilee bilbilaan nin gaafadha. Deebitamoo hin deebitu. Hanqas qofaan jechuun ni barbaade. Kanaafuu har'a saadaan saadaan kanaan dura nu gargaaraa turte nin dhufaa jettee na bilbiltee turte. Isillee akka isin na bira dhuftu hin barbaanne dubartoota tokkollee yoo akka isaan na bira dhufan hin barbaadu kana booda akka isin hin deebine isii godhuudhaaf deema. Akkamitti akka isin hin deebine godhuuf deemta. Yoo isin dhufte nin qufaa akka nama balaqamus nin ta'a. Maal taate maaliif qofaate yoo isin naan jette manni yaalaatti uumaa godhuu didee bakka sheekillee dhaqee sheekiin ija dubartootaati akkana si godhaa sheekiin akka sheekiin naan jedhettiin. Kanaaf daawwattoota hordoftoota keenyaa piraankii kun piraankii ajaa'ibaati. Akka isii arra booda mana kanatti hin deebine isii taasisuuf deema. Kanaaf piraankii kana namoota baay'ee irratti hojjechuuf deema. San booda kutaa kutaan isiniif gadhiisa. Faana turaa isiniin jenna viidiyoo keenya hamma xumuratti nu wajjin turaa isiniin jenna. Baay baay nu hordofaa. Saada. Dhuftee? Akkam? Nagaa? Taa'e. Gadda jirta moo akkam sila? Gadda maali? Akkami? Tasliimsa dhiifte jaan kaa'e. Rabbi si haa jajjabeessu. Gammachuudhaaf dhufteeti? Haa gammachuu dhufte faalaalu dhufe. Si dhiifte? Waa isii qofaa miti yeroo anis numaan dhiise. Dhuguma si dhiifte jennee kaa'e si haa jajjabeessu jechumaaf hin dhufee bararra. Tasliim baga si dhiiftee jechuu dhufte? Eegaa. Jaalataa hedduu jaalatta. Xiqqoo na dhukkubu jira beekte. Sirraa si dhukkube? Adeemte hoo? Maaliif si bira adeemte? Tasliim moo? Narraa dhiisi waa'ee isinatti hin kaasin. Maal maal taate? Boo maaliif koo si dhukkube? Maaliif boo? Boo yaaddu waan taate? Maali maaltu kan godhe? Jidduu sana na qoqqofaasisa. Maali sila maaltu qabe immoo? Kana na qabe waan akkana na godhees hin beekne. Maali akkana akkas godhe? Maal taate? Mana yaalaa dhaqeetii? Maal sila dhukkubni kana? Waan akkana dillu kun maal? Sombaasi qabee? Maal waan hin taane na farrisuu barbaaddaati. Maal dilli qofaa kuntu? Hin beeku. Kana na qabe. Taa'i qa. Taa'i. Taa'i rakkoon qabu maal qofaatee hin beektu fakkaati. Laa qofaa barfoomaa kabara akka ajaa'iba qofuu jirta maal? Xiqqoo na wayyaa eegatti dhuftee wayyaa xiqqoo. Ammoo. Toora dhufe sirraa dhaabbata? Maal jechuun? Ati nama waan akkana. Bismillah. Maal waa'ee tasliim na kaafte santu na kaase. Waa'ee tasliim akkas godhe jechuudha? Waa'uma tasliimaa na kaaftaa hoti. Si haa jajjabeessu siin jee Oromoon biraa siin hin jenne. Laa ni gammaddeeti. Gammachuu godhattu gaa. Taa'ee mee taa'e kamma. Wayi. Maali boo? Maali maal akkana? Maali maal taate? Arra na dhukkubu jiraa hoo? Eessaatti dhukkubu? Bakka ijoollee tanatti dhufteetiisi. Ayya. Asumaan asiin deemniiti. Ijoolluma tana keessa. Maali yaaddu maal dhukkubni kana? Kam jaasa? Waa maaltu kana sugar? Maaltu kana sugar? Qufaa akkanaa kana maalittiin beeka waan akka qufaatuuf? Wayi. Eeguma atii fi Tasliimii fi mucayyoo takkallee Aashaa jedhan. Hayyee. Eeguma isin dhuftan qufaan kun na qabe. Haaya nuusi fide jechuudha. Ija ta'e isin ta'uu hin dhabde. Ija teenya moo? Sheekii waa laalu bira dhaqeeti. Ija shamarraniitti. Yaaddo. Boo yaaddo. Na qufaasisa. Na balaqqamsiisa. Osoo qufaa ta'isuutti akka isaan dhufte. Na qufaasisa na balaqqamsiisa. Mee taa'i bakka irraatti dhufte ijoolluma tanaas. Taa'i na biraan deemin ati. Kalaas Tasliim jibbee haadha manallee kalaas achumatti haftu. Amma sumaan fuudhaa. Na fuudhin maa na fuutaa miti. Maa na fuutaa miti. Deem dura mana yaalaa dhaqee yaalame. Laa ila. Abo yaaddo. أعوذ بالله من الشيطان. هو مالك؟ Maal taateettu? Ija shamarraniitii akkana si godhee jenni natti hima. Ija shamarranii keessattuu ija ta'e. Ana moo? Ana akkana si godhe? Amma taa hin deemini. Amma kalaas sumaan fuudhamu. Maal na fuuta deem mana yaalaa dhaqee yaalame dura? Deem mana yaalaa dhaqee dura yaalame? An dhukkuba na dhukkubnaan na jibbiteetis. Ay maaliif dhukkuba osoo hin ta'e deem yaalame irra dura? Akka namni akkana jiru maal nama fuudha? Na dhukkubnaan na jibbite. Namni akkana jiru maal nama fuudha yaaddu? Yaaddu. Abo. Wayaaddu maal taate? Kai kai mana yaalaa si geessaa kai. Mana yaalaa si geessaa kai. Ati maaliif funyaan qabattati? Akkasuma sila kana biraan sii ta'a silaa maali silaa akkanni kai mana yaalaa si geessaa. Koos na qaqqabe laslaphee ta'a na qabe. Maaliif takka achi deemte takka as deebite? Lubbuun narra akka tasaa haphisaa fi qufaan dhukkee nurraa kaatte. Qotta as as laphee tana akka qabi. Kai nurraa si maali laphee si qaqqabaa miti kai mana yaalaatti si geessa. Mana yaalaatuma manuma yaalaa dhaquu saniifuu akka narraa dhaabbatu. Xiqqoo bakka kana akka biyyatti haramee guddoon kiyya akkanatti ganarruu kun. Wali qabee miikaa kana fa'aa. Maal ta'a? Dhumne dhumne. Aboo maal tuttuqni kana? Yaaddo. Aboo. Yaaddo. Allah kun ta'a. Maali silaa? Arra mana yaalaa dhaqeeti. Kun sin jiru naan jedhan. Akkam sin jiru sin jedhan? Kun sin jiru si dhumatee jira naan jedhani. Maaliif wanni akkasii kun na qabuu danda'e jedheetiin gaafadhe bakka sheekii illee dhaqe. Ayyaa. Isin biraa waan fagaanne. Takkaa Tasliim takkaa sii takkaa Aashaa. Isin sadii kana jaa? Ammallee takka ta biraatii jira. Tam isin maqaan isii hoo? Maal maal beeka. Viidiyoo irraa hin agarre. Sagalee na jiraajinaa turte. Laa ilaaha. Duba hoo? Amma. Amma na biraan deemini. Asuma na bira buli. Maaliif si bira bulan? Nama akkana jiru biraa bulaa jiru kana maal deebi'ee si ilaalaa ni deema. Ijoollee keessa buli mana yaalaan hin deema qaba. Amma feestaaliin kunillee guutame. Feestaaliin kabiraa. Kabiraa si kana? Kabiraa ni jira. Kabiraatiin si ilaala ayyee. Taa'ee si ilaala. Oh, na biraa guutuu kana. Yaaddo. Duba. Yaaddo. Oltee, fideetiin jira haa oltee. Keessaa urataadha kun. Uraadha kun. Cicciramaa cicciramaa. Cicciramaa kun. Cicciramaadha kun dhiisi kalaas kanumatti hin kutaa dhiisi. Taayati maal rakkoo qabati taayati. Maaliin Callisii taaye maal si galcheeti? Maal si galche? Ana dhukkubaa jiraami? Yaasi dhukkubaa jirtu akkamitti si bira taa'e? Anaa mi kan dhukkubsataa jiru maal si galcheeti? Haa taatu ree amma fiti takka asirraa achi darbaa kana fuutu kun miika. Yoo na jibbite bakka san taaye. Allah. Oh miika. Ana hoo. Aku ada kayak gini arah itu. Apa? Jatuh. Deemuu hin danda'u. Dandeen deemu. Duba asitti yaamu taaskii. Taaskii. Taaskii natti yaamine. Maallaqaas hin qabu. Haa kiyyaanis gaisa. Maallaqa meeqa qabda? Kiyyaanis gaisa kai. Meeqa qabda? Ni qaba kai. Dolaara meeqa qabda? Doolaara ni qabatin kaa doolaara ni qaba kai sin jesin kee doolaara shantamni giyaanse. Dolaara shantamii. Dolaara shantamii mana yaalaa dhaqani. Si gaariin akkasuma. Akkam taate? Maduraa deemu kunoo. Aboo intala irraa fuudhee durbaa akkana ta'e Aboo intala kanarraa fuudhee aboo. Intala tokko. Takka sii takka na goote ijjateeti. Ana moo. Takka ija tasliimi. Takka ija intala sadiiti. Aishaa sana. Aishaa takka illee ta biraati. Amma ati dhufteemi Ee dhufe. tasliima sitti bilbile yaami. Haa. Aisha illee yaami. Haa. Taneen suuraa isii malee viidiyoo isii hin harkisan. Haa. Isillee yaami. Hin beeku eenyu jeetis Bakka yaamire. takkatti isin fuudha. Maqaan eenyu jedhani? Bakka takkatti isin fuudha yoo numa fayyi. Nu afur ee? Ee. Awuuzi billah. Maal ol fuutaan Yaaddo. Yaaddo. Yaaddo yaaddo. Haadha mana keessatti si bilbila jee. Itti si bilbilaa qora. Saadatti si bilbila. As na qabee jee. Ee saasi qaba. As na qabi. As qabi na sukkuumi hin jenne. Waan sukkuuma. Allah gubbaan du'e. Allah kan goona gubbaan du'e. Allah gubbaan namaa du'e. Aboo. Allah kyaa jaarti sattiin dawwalaa fi. Yaaddo. Allah du'e kan goona. Allah du'e. Rabbi ramata si haa godhu duutee kuttee jaartitti si dawwala firraa. Du'e. Ee Du'e maalati? duute ka. Duutee maali? Duutee maachuu maal jechuudha? Duba jiruu qabdu. Ana barbaada dhuftee meetu? Duba akkam goone mee saadatti isiniin dawwala jee. Tasliimitti isiniin dawwala. Haa dhufanii garuu ana afaan akka tireef naan jettisan. Tokko ana yaadu ijuma akkasiis akkas ilaalle yaa garaa keessa. Akkam? Ijuma akkasii saniitu akkas ilaalle. Ijaamtuuti na laalle? Si laalle takka ijamtu. Maaliif na dhiisettee ijamtuun na laalle? Ee si laalle. An du'u duraanis wanti jaaladha. Sin jaaladhe duraanis. Jaartitti hin dabalaa. Kana gargalchee jira. Biyya kun amma Maallaqa meeqa qabda? Doolaara shantamii qabaa kan maalis geessaa kuma. Doolaarri shantama. Achi na geessuu miti. Haaya. Konkolaataa taaskii san gubbattuu nan baasu. Ni baasa. Nan baasu. Ni baasaa kai. Nan baasu. Laa ilaa. Nan baasu. Kai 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 amma siin geessaa kai amma geessaa. Guutamee kun hin Kai kai amma geessaa. Eh? Kai amma geessaa. Haasuma kam na geessita? Kai amma geessaa kai dee. Bu'a. Daawwattoota hordoftoota keenyaa. Saadaan hulaa qala'uu gootee qilleensa yaabbachaa qilleensa gubbaa baate kuttee dhabamte. An alhamdulillah, rabbiif haa galatu, fayyaan qabaa. Silaan nan fayyaa qabaachuu baadhe noola akkanuma. Dhalaan yoo ati fayyaa jaan guutuu qabaatte qofa si jaalatti. Kan akka ta'e bara. Daawwattoota hordoftoota keenyaa, amma ijoolleen tiyya mana san jirti. Ijoollee tiyyaa hin dubbisne, qilleensuma yaabbachaa kuttee. Saadaan suni alhamdulillah ofirraa oofee jiraniisi. Waan addaatiif miti.